كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, harka fuunee, akkam jirtan? Bakka nagaan dhuftan. Qophiilee keenya waliin dhaabbataa kan ta'e المحرمات, waan Rabbiin dhoowwaa godhe irraa kan ibsaa jirru, kutaa torbaffarra jirraa, itti dhihaadha. ثم إن الله الرحيم بعباده قد أحل لنا من الطيبات ما لا يحصى، ما لا يحصى كثرة وتنوعا. رب سبحانه وتعالى gabroottan isaatiif rahmata godhaa ta'e, wanni inni halaal nu godhe hedduu, gosaanis hedduudha, takka takka lakkoofnee jennes hedduudha. Waan lakkaawamee dhumuu miti jechuudha, gosti isiitis heddumminni isiitis. ولذلك لم يفصل المباحات لأنها كثيرة لا تحصر. Tanaaf nu lakkaa'u oole Rabbiin, tunis halaalii, tana nyaadhaa, tanas nyaadhaa, tana dhugaa, tana dhugaa jee kalakkaa'u yoo taate, waan lakkoo isan qabne. Wanni dachii tana jiru irra hedduun isii, hedduun akkaan baay'een isii halaalii jechuudha. Lakkoo isii hedduu tanaaf dhiise. بل وإنما فصل المحرمات لانحصارها. Waan haraam ta'e qofa keessaa nuu hime, haraam san keessaa beeynaan wanni hafe halaal ta'us nu addeessee jira jechuudha. Maaliif? Haraam kun waa xiqqo lakkaawamee dhumaa, waa xiqqashoo jechuudha. وحتى نعرف فنجتنبها. Wanni haraam ta'e hanganaa jee nuu hime inni beeyna, beekuu qabna jechuudha. Himaansa san irraa beeynee barree irraa fagaannaa jechuudha. Wanni san irraa beeku halaal ta'uu beeyne itti bobbaanaa, itti gartee fayyadamna jechuudha. قال تعالى: وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. رب سبحانه وتعالى في سورة آية 119: وقد فصل لكم، dhugaa adda isinii baasee, isinii ibsee, isin barsiisee, isinii hime jira. ما حرم عليكم، waan isin irratti haramta. إلا ما اضطررتم إليه، waan itti rakkifamtanii, rakkinarraa, cinqirraa itti gartee geessan waan yoo tahe malee haraam isinii addeesse jira. Haraamuma kana keessa yeroo rakkoodhaa waan laaffifamu jira. Sun kamii? Akkuma diin keessatti ifaan ifatti daliilaan lafa taa'etti, waan Rabbiin nu laaffise, ka haraam irraa ta'es ka Rabbiin laaffise itti fayyadamuu qabna. Ufii murteeffannaa, ufii murteeffanna, daliilaan lafa taa'ee jira sunillee jechuudha. Lafa taa'ee jira jechuudha. Wooma haraam ta'e ka yeroo rakkoodha isinii laaffifame jedhame laallee barree akka lafa taa'etti hubannee itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. أما الحلال فأباحه على وجه الإجمال ما دام طيبا. Waan gaggaarii, waan bareeddu, naman dararre, ta naman miine, ta haraam keessaas lakkaawamee bahe, sanii achitti hafte Rabbiin halaal godhee jira. Akkuma waliigalaatti dimshaashatti haraam halaal godhee jira, dhoowwaan qabu jechuudha. Wanni gaggaariin, wanni toltuun, wanni bareedduun, wanni qoyituun, ta haraam keessaa lakkaawamee achi bahee ta hafte hundi halaalii akka waliigalaatti على وجه الإجمال. قال تعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. رب سبحانه وتعالى كم جاء: isin yaa ilmaan namaa nyaadhaa، كلوا، nyaadhaa، مما في الأرض، waan dachii tana keessatti ta'eera، حلالا طيبا، halaala bareedaa gaarii qooqaa haala taheen halaal isinii godhamee jira nyaadhaa. فكان من رحمته أن جعل الأصل في الأشياء الإباحة حتى يدل الدليل على التحريم. رب سبحانه وتعالى guddina rahmata isaarra waa hunda hundee isii, asli isii mubaah godhe, waan hayyamamtu godhe, waan dhoowwaan qabne godhe, hanga daliilli haraamummaa isii ibsee keessaa baasutti. Wanni irraa callifamte, wanni akkuma jirtutti dhiifamte, ta haraaminaan isiin ibsamin mubaah yoo halaal ta'uun isii beekamee jira jechuudha. وهذا من كرمه سبحانه وتعالى ومن توسعته على عباده. Arjummaa isaatii, rahmata isaatii, bal'ina isaatii jechuudha.. فعلينا الطاعة والحمد والشكر. ربي كenya ajaja isaa godhuu qabna, isaaf galata galchuu qabna, isa gartee faarfachuu qabna. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.